انسان اذا في عندك على في عصبنا وجس سفر نجرا وجس نرا وتو جواي مدرسة من بلادي نجيتي ني جلك مرة يوكان وتو ما يتوقع يبنا كوي نسات سيرة كسم المشاركة والكابسيس كن ني هاي دمالي كابدي كلام دي جلك مرة يوكان galatoma cara kana fani jura juga galate pada kaidan syarat kana gatisa gati busu male ojenne apa ning gilipaten an trade balance dan bicara kuni polisi motuman itu fayet biye kamituyu biya market economy kana ra fayet polisi market economy itu fayet amuratti polisi lama gugudajir polisi wong kun furtu aje chat abiye to ko biye chat gudina biye e imam man ko je chat so imam man la man ku mali to ko monetary policy imam mata mon pol qarshiti qarshi da wal kabate gotu kana bira ham fiscal policy je no kana je chat da impact no kan objective ni san qaban mali kayon san ni mali ko jenne inne dura humna hoji barbadu hoji umuda kana bira gati tasgabe su fiye cada sadafan gudina economy da ke cada amma imam mata kana lama motuma no gati fayye damu gudini economy biye sani aka gudini dinya gide aka bidde majira kan jedu san ittina hordo fiye cada avrafa ni fi inni murte san daldala kana wal madaji su daldala biye arate tinu gurgur rubi hambi alate rabitanu wal madaji su da cada gati sani tin ke safu yu nui amman basnet me shabitanna meeshaa keenya meeqa turanna wal bituu qabachaadha haala qabatamaa amma jiru kanaan gatiin doolaaraa ol ka'ee jira humni bittaa birrii immoo gadi siqeera mee kun dhiibban inni qabu maal jechuu dandeenya hamma diinagdee biyyaa keessatti jiruuf jireenya hawaasaa keessatti akkamitti ilaalama akka ogeessa diinagdee tokko kaayyoon imaammata kana oggaa jijjiiru akkuma jenne sana meeshaan biyya alaatti gurgurannu kana akka warri daldala san keessa jiranis jajjabaatanii warri addunyaa irratti meeshaa keenya bitatu immoo akka bitatuuf kaayyoonsaa kana jechaadha sharafa sana ogaa gadi buusnu meeshaa gatii keenya gadi hir'isuu jechaadha qarshii keenya gatiisaa gadi buusu humna isaa gadi buusu jechaan meeshaa keenya ogaa gurgurannu warri bitatus akka ka'u warri meeshaa keenya gurguru kunis akka ka'ee sharafa biyya alaa kana baay'inaan argannuufi jechaadha. Tokko kana inni lammataa madduma sanitti maal fiduu danda'a meeshaa biyya alaatirra biyya keenya keessatti gabaa keenya irratti gurguramu immoo gatiinsaa waan ol ka'uuf namni bitatu hin xiqqaata yookaan gatiinsaan hin xinnaa kuni ta'uu danda'a waliin alaallu meeqan qabxiilee tokko tokko kakkaasne kuni ta'uu danda'a. Egaa dhiibban inni asuma achi akkuma jalqaba duraa kana fiduu danda'u maali gatiin bittaa qarshii biyya Itoophiyaa kanaa yookaan birrii gadi bu'a. Kun jechuun maal jechuudha meeshaa keenya gabaa biyya addunyaa irratti gurgurru gatiin isaanii hin hir'ataa jechaadha. Mee akka fakkeenyaatti too kaasne amma oggaa har'aa doolaara miliyoona 100 argachuudhaa fi buna kuntaala 100 hoo gurgurra ta'e amma doolaara miliyoona 100 san argachuudhaaf buna kuntaala 115 gurguruu qabna jechaadha. Maaliif? Gatiin meeshaa keenyaa yookaan gatiin qarshii keenyaa parsentii 15 waan gadi bu'eef doolaara qofa argannu sanii meeshaa itti daballee gurguruu qabna jechaadha san argachuudhaaf. Wealth transfer jenna. Qabeenya nu qabnu yookaan badhaadhina nu qabnu kan irratti daballee warra doolaara nurraa bitatu sanii kennuu jechaadha. Hiikkasaa kanuma jechaadha. Kuni dhiibbaa inni jalqaba diinagdee biyya keenyatti irratti fidu jechaadha. Amma dursan argachuudhaaf itti daballee gurguraa jechaadha. Mootummaan oggaa poolisii kana baasu nuuf hunduratti amma tokkichuma kana dubbanne malee waa baay'eetu keessa jira. Imaammata san keessa imaammata amma sharafa gatii sharafa kana gadi buusuu suni keessa baay'ee jira. Tokko sharafni parsentii 15 ol ka'ee lammata dhalli qusannoo parsentii 2 ol ka'ee sadaffaa liqaan baankonni kennanillee murtaa'ee jira jechaadha. Maaliif akkamitti? Kanatti hiikkaa isaatii itti dhufna. Mootummaa waan sharafa kana duuba dhufu waan sodaatee fi waan kana duuba kaayee jechaadha. Isa bichaa miti. Isa qofaa miti. Ammallee mootummaani amma baankonni haa jennu baankonni qabeenyi isaanii qarshiidha.
maalif qarshiidha waan daldalaniif jechaan mootummaan amma waan doolaara lafa kaayee bariituma san sharafni kun ol ka'uu isaati irra gatii arganne sana akkuma jirutti irraa fudhate parsentii 100 jechaan. Baankotarra. Kuni maali hiikkansaa ati hojjetteeti miti kan argatte waanuma sharafni gatiisaa ol ka'eef doolaarri yookaan sharafni biyya alaa sun gatiisaa ol ka'eef waan sii dabale malee ati ifaajjeeti miti kan argatte dheemurte haa ta'u malee garuu baankonni kun qabeenyi isaanii qarshiidha jennee jirra doolaara qabatanii taa'anii turanii qarshiin biyya Itoophiyaa gatiisaa parsentii 15 gadi bu'uusaatii fi namni. Dur birrii 100 qabu har'a birrii isaa 85 ta'ee jechaadha irraa hir'isee jechaadha jarri sun qarshii isaan waanuma teechisaniif galiin arganne gatii bituu qarshiitiif gadi bu'e parsentii 15 85 ta'ee jechaadha sunillee keessa jira jechaadha kana murtiisaa kun. So amma mootummaan oggaa kana godhu maal godhee poolisiiwwan kun oggaa keessatti ji'a ji'a keessatti midhaan dhiibbaa fidan oggaa dheeraa irratti fidan oggaa dheeraa turaniidhaan isaan. Dhiibbaa barbaadame isaa fiduu danda'a jechuudha har'uma amma kun har'a gochuudhaaf gatiitu ol dabale malee gatii beeshaa infileeshiniitu dhufe malee dhiibbaan mootummaa barbaade sun immiidiyeetiin dhufu jechaadha waanuma isaa kanaaf. Mootummaan akka seektarri kun as yeroo dheeraa keessatti jijjiirama barbaachisa isaa fidu akka ta'u godhee yoo jenne garuu tokkoffaa dhala ol kaasee jira dhala ol kaasuu jechuun maal jechaadha investimentii gadi buusuu jechaadha. Namni qofa qarshii baankiidhaan fudhatee investimentii adda addaa irratti nama qacaree hojjisiisee galii meeshaa oomishee gurguree galii gatii argatu suni yookaan bu'aa argatu suni har'a qarshiisa baankii godhachuu irra filata jechaadha. So maal jechuudha dhala qusannoo parsantii 5-7 ol kaasuu jechuun investimentii gadi buusuu jechaadha. Gama biraatiin immoo haalli jiru investimentii hawwachuu. Investimentii jajjabeessuu haala mijataa jiranii of dhaadhessuutu jira. Isa qofa iyyuu miti mootummaan oggaa sharafa kana gadi buusu gatii bittaa qarshii biyya keenyaa gadi buusu ekspoortariin akka jajjabaatuufi oggoota dhufan kana keessatti ekspoortiin guddatee wanni biyya alaatiitti oomishnee gurgurru kun babal'atee itti fufinsaan galii fiduuf garuu investimentii sana jajjabeessuu dhabuun immoo keessa iyyuu. Dhala qusannoo ol kaasuu fi liqaa kennamu hidhuu jechuun investimentii jajjabeessuu miti faallaa saniiti jechaadha kunillee dhiibbaan biraati jechaadha mee kanarratti qabxii takka yoo kaasnu amma oggaa sharafa kana gatii gadi buusnu yookaan immoo bittaa humna doolaaraa fi karansii biyya alaa kana sharafa biyya alaa kana ol kaasnu kuni maal jechaadha hiikkansaa waa lama tokko. Waan gatiin meeshaa biyya keenyaa guddaa ta'ee fi warri bitattoonni gabaa addunyaarra jiran suni bitachaa jiran kana naa qabi lammata immoo waan gatiin keenya cimaa ta'eef humna qabeessa ta'eef warri biyya keessaa alatti gurguran akka buna gurguru saliixafa gurguru kuni alatti waan irraan bitamnee fi qabatanii taa'anii jedhamee yaadame jechaadha oggaa gadii kana gadi buusu jechaadha oggaa gadi buusu jarris bitachuudhaaf kaka'a warra asiittis gurguruuf kaka'a jechaadha kuni maal jechaadha istookii qaban jechaadha magaazina keessatti meeshaa tuulanii jiran jechaadha amma oggaa gatii kana gadi hir'isteef jarris hin bitata warra asiittis hin gurgura magaazinni isaanii duwwaattafa jechaadha manni kuusaa isaanii duwwaattafa jechaadha kuni guutamuu qaba oggoota dhufan ootti fufuun barbaachise guutamuu qaba guutuudhaan maal gochuun qaba investimentii jajjabaachuu qaba jechaadha so jarri salumaa wal faallaa wal bira jiran jechaadha warri poolisii lamaan taa'e sun poolisiin duratti kaase sun faallaa walii taa'anii jiranii. Akkuma ati kaaste haala qabatamaa amma jiruun biyya kana keessatti warri amma oomisha alergii kana mana kuusaa qofa keessa tuulanii jiran. Doolaarallee siyuus baankii keessatti tuulanii warri jiran ni jiru jedhama fakkeenyaaf amma yeroo baay'ee rakkoo kan uumaa jiru oomishni asii alatti argamu yoo gurguramu doolaarri hin dhufu siyuus baankii dhiphisa doolaara biyyattiin immoo asii doolaara dhabdee mataan bobaafachaa jira rakkoo guddaa keessa seenaa jira maaliif maa akkamitti ta'uu danda'a kuni. Bilaak maarkeet kan jennu sun daldalli seera ala informaal tireediin kuni. Kontiroobaandii biyya keessa amma biyya alaatiitti walitti hidhamee jira tokko biyyuma keessattuu baankii irratti dhayxee doolaara gurguddachuu irra gabaawoo dhayxe gatiin isaanii walirra fagoodhaatis ala filatta jechaadha kuni firii maarkeetii keessatti dirqisiistee qawweedhaan dhoowwuu hin dandeenye biyya alaatiin walitti hidhamee jira moo kanaanu
maal jechuudha kuni warri biyya alaati sharafa biyya alaa biyya keessatti ergu achumatti neetoorkii uumanii daldaltoota wal qunnamanii achumatti ittiin meeshaa bitanii as keessan galu jechaadha. Foormaal seektarii san keessa galee waan mootummaan barbaadu kana hin bituuf jechaadha. Achumatti waan daldaltoonni sun barbaadan yookaan qabeenya isaanii qarshiidhaan irraa asitti irraa bitatanii achuma baankii akka jette san kaayyatu jechaadha. Kunillee qarshii reemitaansi irraa dhufu gadi buusa jechaadha. Ammallee gatiin doolaarrii fi qarshii nama mootummaan baase kun fiksid eksiyeen jireetti waan ta'eef wal waan hin bitatini karuma alaa wal barbaadaa deema jechaadha. Kanaafuu akka mootummaan jedhisanitti. Sharafa biyya alaa kana gatii bituu humna qarshii keenya gadi buusuudhaan dhiibbaa fiduun ammasuu hin danda'amu jechaadha. Kanan biraa hoo ilaalle hoo mootummaan kan inni kaayyeffatee ka'e impoortii gatii isaa gadi buusuudha yookaan gurgurama impoortii biyya alaati meeshaa biyya alaati galchinu kana gadi cabsuudhaa fi wal simachiisuudhaan godhaasun. Maaliif hin goone hojii hin godhu keessayyuu kanarratti jijjiirama fiduun hin danda'amu amma kaasuu hin dandeenye. Oggaa darbe kana riippoortii fiigarii sun xinnoo garaagarummaa qabaachuu hin danda'a. Qarshiin nuyi doolaarri sharafni biyya alaa nuyi meeshaa keenya alatti gurgurree arganne mee guddisneetumaa yaannu toora biliyoona sadiiti. Han ittiin meeshaa biyya alaati irraa bitnoo biliyoona 26. Look the gap. Kana wal simsiisun amma walirra fagoo ta'e ilaali. Baay'ee rakkisaa ta'uu danda'a. Kuni maaliif hin taane boruus hin ta'u kun. Gaaffin kun walumarraa bal'achaa deema. Maaliif yoo jette Itoophiyaan baay'inaan meeshaa biyya alaati irra galchuutti hundeeffatee jirti. Amma fakkeenyaaf boba'aa dhiisuun hin danda'ama. Qarshiidhaan bituu hin dandeenyu doolaaraan bitta. Qarshii doolaara kana gatii isaa ol kaasuu jechaan yookaan humna bittaa qarshii gadi buusuu jechaan gatii doolaara biyya alaatti binnu kan ol kaasuu jechaan. Maashinariis konkolaataa haa ta'uu doozara haa ta'uu waan kana fakkaatu maashinarii adda addaa kana biyya alaatti finnannu hin oomishnu gatii isaanii ol kaasa jechuudha. Fertilaayizar. Xaawoo jechaa qoricha. Qoricha xaawoo qoricha kan kana fakkaatan piroojektii mootummaan ammoo bal'inaan hojjechaa jiru sun wanni isaan ittiin hojjetaman baay'inaan biyya alaati irra gala gatii jara kanaatti ol kaasa jechaadha. Ammas gatii jara kanaatti ol kaaste malee dhiibbaan sharafni kun doolaara argachuu irra fiduu fi meeshaa nuyi binnu irratti fidu anaaf akka xiinxalaa diinagdeetti. Dhiibbaa inni waan meeshaa nuyi biyya alaatti irraa finnu kana irratti fidutu guddaadha. Kanuma wal qabsiise amma keessumaayyuu dhiibbaa isaatu miidhaa isaatu caala haala qabatamaa jiruun jechuudha. Gaafa fooyya'iinsi sharafaa kun godhamoo ta'e jedhanillee warra fayyaduuf godhanfaa hawaasni akkasitti kaasaa jira amma fakkeenyaaf warri namoota muraasa harka biyya kana keessatti kan beekamu doolaaraan qabatee kan naanna'aa oolu kontiroobaandii yeroo adda addaatti Oromiyaa keessattis qabamaa ture arguu dandeenya eenyu harkatti akka qabame hin beekamu. Ammas gaafa fooyya'iinsi kun taasifamu jaruma kana fayyaduuf illee isaan odeeffannoo kun akka gatiin doolaaraa kun dabaru odeeffannoo kun dursee ba'e jedhama. Warri odeeffannoo kana qaban illee hin jiru dursanii doolaara bakka jirtu hundaa walitti qabatanii. Yeroo tokkoon dureessa ta'uu warri danda'anillee ni jiru jechaadha. Kun faayin jira. Kanuma wal qabsiisee biyya kana keessatti yoo ilaallu fair economic distribution yoo fudhanne mee akka xiinxalaa diinagdee tokkotti maal jechuu dandeenya jira diinagdeen biyya kanaa monopolized hin taane monopolii miti maal jechuun isin asirratti. Gaaffii bareeda kaasti. Egaa akka biyyi kun oggaa 150 achi ceesisnee ilaalle. Dhalataa dhufu kanatti biyya sana bareechisee dabarsuudhaaf hoo barbaachisaa ta'e haalli har'a keessa jirru boru seenaa waan ta'uuf seenaa san tolchuu barbaachisa akka anaatitti jechaadha. Waan bareeddu kaasse waanuma ati duratti kaaste kanarratti mee karuma saayinsuma diinagdee kanaan hoggaa laallu maaltu dhufuu danda'a maaltu dhufe kalee jennee qabxii ati kaasse san deebisuu hin dandeenye. Dhiibbaan kuni maali waan duratti jenne kuni. Dhiibbansaa mootummaan akkan duratti jedhe sana amma dhala qusannoo ol kaasuunsa liqa baankonni akka fe'anitti akka hin bittinneessin hidhuusaa suni duuba kanaa infileeshinii jira jedhee sodaata'e jira jechaadha. Hiikkansaa kana infileeshinii kana dhiisuu dandeenya moo qabuu dandeenya moo poolisii kana hin dandeenye yoo jenne karaa lama laalla. Tokko. Qarshiin akka ikoonoomitti qarshii haroon hin seenne hidhanii jiru haa ta'u malee garuu akka hin turatti kaasisan amma waa baay'ee waan biyya alaatirraa binnuu fi jara san bituun ittuma fufa dirqama waan ta'eef
qarshii Itoophiyaa baay'ee kanatu doolaara xinnaa bituudhaaf gabaa ba'aa jechaadha. Kuni dirqamaan cost driven inflationii fida jechaadha. Inflationii maal fida? Inflationiin waa baay'ee qabatee dhufu. Wealth transferiidha inflationii. For example akka biyya tessan amma qabeenya nama tokkorraa nama biraatti ceesisa inflationii. Fakkeenyaaf akka biyya tessan amma namoonni Adaamaatti karaa Togoo caale kana maal doolaara qabatanii qabamaa turan. Doolaara qabatanii jiran jechaadha. Parsentii 15 dabalatanii odumumaan dadhabiin gurguranii isaan qabatan jechaadha amma jarri kun. Kanaafi jarri kun duraanuu qabeenya qabanii ammoo irra caala dureessa ta'u jechaadha. Iyyeessi yoo irra caala iyyeessa ta'a jechaadha. Kuni istiraakcharii duraan uumame san infileeshiniin dhufuu isaatiif baay'ee gargaaraa jechaadha. Kanan biraawo gatii baay'ee ol kaasa. Gatiin ol ka'uun iyyeessa miidha malee dureessa miidha. Dureessa akka jenne san irra caala dureessa ta'a. Tokkoffaa waan gurguratu gatiin dabalee fi lammata ofumaafu qabeenya qaba. Han iyyeessaa irra caalaa iyyeessa ta'aa deema jechaadha. So sa'aatii keenya wajjin deemuudhaaf falli maalimii asirratti maaltu ta'uu qaba ture sila? Falli keessayyuu ikoonoomik amma ekspoortii kana ekspoortii seektarii kana jabeessuudhaafi istiraakcharii gargaaruuf barbaachisa. Waan Itoophiyaan ittiin dorgomaa taatu kanarratti sirriitti jabeessu keessaaf buna. Bunaan dorgomuu hin dandeenya. Kuni Ameerikaa fannoo hin dorgomuu hin danda'a. Kan duratti konkolaataadhaan wal bira qabsiisee argisiisan istiraakcharii bakkeetti guddaa jijjiirama finnurratti yeroo dheeraadhaaf karoorri bahee hojjetamuu qaba jechuudha. Tokko kan. Sharafa yeroo yeroodhaan gadi ajjeesuun dhiibbasaa akka dura sirriitti bal'inaan kaasisan dhiibbasaa irra caalaa diisadvaanteejii guguddaa fidee dhufa malee biyyattiidhaaf daballi hin jiru. Lammata namoonni waan akka jennu kan ikoonoomii sirriitti jeequu danda'an doolaara mootummaan gara malee barbaadaa waan adda addaatti barbaadaa jiru kana kiishatti qabatanii jiran kana mootummaan kanarratti nama giruuppii wayii kanarratti karaan taaneen seenee jalqaba sammuu uummataa keessatti sirreessuudha. Sammuu uummataa keessa waa babal'aa jira waan asirratti duratti kaasisanillee kana sirreessuun mootummaarraa gara fuuldura yoo kana sirreessuun wanni sirratu hin jiru. Kana mee dhumarratti gabaabsinaa akkas mee waa'ee warraaqsa dinagdee Oromoo kana mee akka xiinxalaa dinagdee tokkotti maal jechuu dandeessa gabaabsine sa'aatii qabnu wajjin. Egaa warraaqsi dinagdee Oromiyaa kuni bal'inaan deemaa jiranii bu'aan isaanii kan akka keenyaa fa'aadha, kan akka odaa tiraanispoortii fa'aadha, kan akka walaabu konistiraakshinii fa'aadha. Ani isa keessa nan jira sirriittan beeka dhumarra gahaa jiran jechaadha. Kuni miira uummataa kakaasee jira jechaadha. Uummannis kaka'ee itti fayyadamuudhaaf kaka'ee jira. Warri duuba jirrus kanarratti jabeessinee tumu hojjenne bu'aasaa argisiisuutu nurraa eegama. Dhiibban inni fidu guddaadha. Oromiyaa keessatti keessaayyuu dhiibban inni fiduu danda'u guddaadha. Dargaggoo keenya walittidha. Hayyoota keenya walittidha. Fayyadamtoota keenya daldaltoota keenya walittidhaati. Nuyi jabinaan duubatti hojjechaa jirra. Uummannillee kuni jabaateetuma deemuufaa amma keenyaafaa yeroo dhihoo keessatti lafa qofaruufaa meeshaafaa bituutti galuudhaaf tattaafachaa jirra jechaadha. Odaan oradii konkolaataa bituudhaaf jabaatee hojjechaa jira. Walaabuunillee warraaqaa jira jechaadha. Waan waliidhu jechaadha. Kuni bu'aa riivoluushinii ikoonoomii Oromiyaa kana inni jabaateetuma deemaa jira. Kuni bu'aansa bal'aadhaan nus hin hojjenna. Uummannis kana gurra kenneetuma xinxalee waan irraa eegamu akka godhu. Dhaamsa dabarsinaa kuni walitti fiduudha jechaadha. Kanarratti dhiibban boru waanuma duratti kaasaa oolle sanirratti illee dhiibban kuni fidu bal'aa dhadheeta nama jechaadha. Daawwattoota keenya qophiin xiyyee miilanaa keenyarraa dhimma diinagdee akkasumas fooyya'insa sharafaa irratti godhame ilaalchisee marii bal'aa goonee jirra. Waan wajjiniin turtaniif ulfaadhaa isiniin jenna.